filannoon tolee na filachuu keetti utuun siin qabaannee nama mar'aa miti. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2008 fulbaana irratti faarfannaa albeema guutuu mata dureen isaa ani filannoon tole jedhuun kan nu bira ga'e faarfataan Galatasaa Sanbatoo amma maalirra jira laata? Filannoon tole naa filachuu keetti naa filachuu keetti. Faarfataan kun akkuma faarfannaa albeema guutuu lakkoofsa tokkoffaa gadhiiseen amantoota Pirotestaantii keessumatti immoo afaan Oromoon waaqeffatan biratti jaallatamummaa guddaa nama argatee fi nama tajaajila isaatti jabaataa turedha. Faarfannoota qeenxee inni ittiin amantoota biratti ittiin beekamu keessaa kanneen akka kan koo gooftaat hojjeta. Ilaalonii garaa bira inna qonii kadhannaa fira keessi koo isumaan boqotaa kan koo gooftaat hojjeta. Kan koo gooftaat hojjeta kan koo. Dabalataan immoo akkasuma faarfannaa ka'umsa koo ilaalee akkasiin seene jedhu. Akkasiin seene yeroo halluun dhumtuu bitaanat gale. Jaalala koof jedhee jaalala koofii. Jaalala kootiif jedhe jaalala koofii. Jaalala kootiif jedhe jaalala koofii. Aangoo qabeessaam Yesuus aangoo qabeessaa. Aangoo qabeessaam Yesuus isa hidhaa hiikuu Yesuus. Dhiyeenya kanammoo faarfannaa kiliippii bareedaa iddoo bultii koo jechuudhaan kan nu biraan gahe. Iddoo bultii koo miti iddoo bultii koo ni ilaala isa narra dhabee miti kanan bor argadhutu caala. Egaan akka odeeffannetti faarfataan tasgabba'aa fi amala qabeessi kun amma immoo faarfannaa albeema haaraa akkasumallee faarfannoota qeenxeedhaan dhufaa jira. Egaa amantoonni keenya gaafa albeemiin hojjetamu hammam akka ulfaatu tilmaamuun isin hin rakkisu. Yeroo kanaa haala ulfaataa keessa taa'anii faarfattoonni faarfannaa albeema hojjetu waan ta'eef tumsa barbaachisullee akka gootaniif gamanumaan isiniif dhaamna. Obboleessi kun faarfannaa bareedaa albeema guutuu qabatee akka xumuree nu biraan ga'uuf namni kamiyyuu waan dandeenyuun atumsinuu sibira jirraa sibira dhaabbanna jettanii gama dandeessaniin akka hordoftan akkasumas immoo bilbilaan isa ta'uu waan isa gargaaruu dandeessaniin akka bira dhaabbattan gamanumaan isiniif dhaamna. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa.